abbaan koo inni reewwata naan jettanii siif fidaa. Teessumatti gara keessa makuutte. Ati amma gara addunyaa kanaa dhufu malee jetteerta. Hin dhufuusin hin jedhu kootu. Ba'aa addunyaa kanaa wajjumaan dandeenya. Haalli jireenya ishee ulfaata. Habaa jabaattee maalummaan isii galatti. Jireenya ishee tilmaamuun hin ulfaata. Wayyaa dhalagoo. Maal si qopheessisee eegu? Nyaata akkamii barbaadda? Uffata akkamii barbaadda? Maalumaan isii bitan jedhee uffata? Nyaata madaalawaa isii fidaa? Wayyaa dhalagoo. Ati kana na yaaddessisee ta'ee ana kan na yaaddessu. Boru abbaan kee eenyudha? Abbaan koo eenyudha? Harmee boru abbaan koo eenyudha yoo ta'an jettanii siif fidaa? Abbaan kee eenyudha dhalagoo? Kisee baay'ina jecha asirratti yaale. Karaa maqaan koo keessa si baasa jedhee kisee miqannoo asirratti yaade. Ati garuu du'aa itti karaa addunyaa kanaa dhufu malee jetteerta. Isaarraa siifeen kan na yaaddesse. Isa boruuti abbaan koo eenyudha jettuudha. Seenaa abbaa keetii akkam jedhee sitti hima. Abbaan kan kee nama miidhagaa, ijjanni isaa qajeelaa, afaan isaa dammaa sun isaa hamma inni gadi ba'ee ol deemuutti qalbiin too karaarraa jirti. Gadi ba'een jennee akkasitti sanaa. Innis na arguuf jechee na riifata. Akkam jedhee sitti himu waa'ee isaa. Wayyaa dhalagoo. Na jaalata baay'ee na jaalata. Lubbuu isaa dhaansee lubbuutu jaalata. Namni lubbuu fi jedhaa nama jaalatu hin jiraatu. Sin jaaladhaan akkuma asii fuuldura osoo jedhamu nama. Maal jedhee sitti himu? Waan qabu hundaa isaaf kenne. Jireenya koo isaaf kenne. Waan qabu waan ijoollee gurra gudunfatu hundumaa isaaf kenne. Isa
isa yoo dukkanaan ifuu sanaan jira. Gaaf tokko galgala akkuma jirraa bilbilli isaa guyyaa guyyaatti koodiin jijjiirama. Kajaraatee bilbila kanaa isatu jira kaasee ani taa'ee jimmaa daffisaa jira. Maal taatee boonaa koo bilbila maaf hin kaasan jedhee boodan kaasaa hojii koo dhabeera waan ta'eef narra faana jedhe. Dhimma hojiitii jennaan eeyyannaan Lukaas bareedee argame dhabdee dhiisii kaa'an jedhe. Tole naan jedhe. Garuu galgala sanarraa achi garagalee bulee. Yaadni isaa kanaaf ta'uu dide. Seenuu koo dhaggeeffachaa jirta miti. Ati seenaa kooti. Waraqata adii qopheessee qalama qopheessee kanan irratti barreessu. Sibiidha. Ati naaf waraqata kooti. Ati naaf waraqata adii kooti. Dhaggeeffattaa miti seenaa kana. Bareechina dhugaa. Gaafaatti kana addunyaa kana dhufte kana waraqaa sassiif kana. Gaafaatti jabaattee Rabbiin mana jiraachisee jire. Gaafa ba'a sabdee keessa hin dubbifatta. Seenaa kun seenaan kiyyaaf kan abbeetii hin muutu. Awwa barraaqxee dubbii gosa dadhabsiisee nyaattee garaan qabdu. Maal godhu? Ufuuf jirta fakkaata. Namni mana yaaballee nu geessu hin jiru yaadala koo. Abbaa keef jecha maatii kootiin jibbamu. Bangko pakai jecha na jibbee yaadala koo. Harmeen bareedaa dhuftee na laalti. Haala jetteetti na laalti harmeen. Kan na dhibe kanatti jechi kanatti fakkaata. Akkasittiin bilbilli kun deddeebi'ee bilbilamaa jedhama. Bilbilamaa naa galchuu yaadichi natti ulfaatee halluu paakeetii jijjiiramaa dhufe. Edaa inni anu bakka malee biyya alaatti uumamaa jira. Online irra nama jaalateera Facebook irra. Facebook irra nama jaalatee kan ijaan arge dhiisee Facebook irra nama jaalachiisa yaadala koo. Qajeelfammaan argee ganama yoom qabu namtu mana jiru. Yoon isaatiin eeganeera uffanni isaa jiru. Dugduma kootu na jite. Isaan kaleessaa maatii kootii isaa jecha jite. Inni gaafa nagatee sokku. Inni sin jaaladha siif hin doonaan jira garaa. Ajjeesee ka'e. Siif hin doonaan jira dhala koo. Haala tokko si wajjiniin erga nagatee. Yoo sabni garaatti waraaf uumamuun jedhee dhugaa jettamu naan jedhee akkasitti baatee mana keessa na deebi'ee morma isaatti marabee addunyaan tun guutuun ta'e malatti fakkaatti. Wayyaa dhala koo. Yaada koo ani kanan deemumaatti bajjatee galii isaa gadi hunda isaayyuu. Manni jira dhufu baay'ateera. Oduu fayyaa qabu maal jedhee gargaarsa gaafadhu. Sinallee namaaf si kennu sin kennu dhala. Sin kennu Waaqayyoon
Sinaaf kennee akka raawwachan hin jiru naan mana. Isa qofa ta'e eenyummaa koo beeka. Oduu sitti malee uffata. Kanaaf baay'inaan dhiitta. Maaliin mallee si yaada dhabu. Beeku lafatti gadi dhiitee nu biraa deeme. Aannan hojjette hundumaa isumaaf hin kenne. Haadha fi abbaan koo isaan dhalanii natti dadhabasannaan ni yaamu caakuu. Obseetoo sunitti nobsataa.